Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko Ameen. Waaqayyoon kan isin jaallatu isinis Waaqayyoon kan jaallattan maatiin Waaqayyoo hundumti keessan kan gubbaarra jirtan jalas kan jirtan waamicha maqaa isaatiif yeroo hundaayyuu galannii fi kabajni haa ta'utii. Akkamiin turtanii akkamiin yeroo kana geessan ameen. Waaqayyoon abbaan keenya jiraataan bara baraa kan kaleessa ture kanarra jiru borus kan jiraatu alfaa fi omeegaan sillaaseen yeroo hundaayyuu kan galatamee fi kan kabajame haa ta'u. Haati teenya qulqulleettiin qulqullootaa Dubroon Maaramii yeroo hundaayyuu kan galatamtee fi kan kabajamte haa taatu. Qulqullootiin ergamtoonni qulqullootiin wareegamtoonni akkaataa kabajaa fi sadarkaa isaaniitiin yeroo hundaayyuu kan galatamanii fi kan kabajaman haa ta'anii. Ameen. Egaa maatii Waaqayyoo barnoota keenyaa koorsii walitti fufiinsaan barannu eegallee jirra. Kaleessa waa'ee dhaloota ilmaan namaa sanyii isaanii gosa gosaan addaan qoqqoodnee ilaallee turre. Ijoollee Addaam ilaallee jirra. Achi ijoollee Yaaqoob kan Abrahaam ilaallee jirra. Deebisee ijoollee Yaaqoob gosa gosaan ilaallee turre. Akkasumas gara dhumaati irratti gaafii wal gaafannee turre maatii Waaqayyoo gaafii babbareedoodha kan wal gaafachaa turre. Gaafii kanarraa waan baay'ee illee barachaa turre jirra. Har'as ittuma fufuudhaan kutaa barnoota keenyaa isa akka kitaaba haaraa jalqabneetitti kutaa afuraffaa itti fufna. Saniin duratti kaleessa obboleettiin teenyaa waan miidhagaa tokko kaastee jirti maatii Waaqayyoo. Waan baay'ee bareedaa tokko kaastee gara dhumaati irratti Maatiyos boqonnaa 2:16 kana boodas jedha. Maatiyos boqonnaa 2:16 irratti kana boodas Heroodis warri saba'aa sagal yookaan immoo warri ogummaa akka itti qoosan yeroo arguu baay'ee lolee ergeetis akkaataa itti isaan irraa hubateen bara san awraajjaa Beetaliheem keessattii fi naannawa san jiranitti daa'ima waggaa 2 guutee fi isaa gadi. Daa'ima waggaa 2 fi isaa gadi ajjeechisiisee jedha. 17 hanga 18tti immoo yeroo sanis raajicha Ermiyaasiin sagaleen Raamaatti dhaga'ame. Boo'ichaa fi roorroo iyyoo ta'e. Raaheel waa'ee yookiin immoo du'aatii ijoollee ishiitiif boochee tasgabbaa'us hin jaalannee hin jiraniitii kan jedhame raawwatee jedha. Raawwatee. Dhugumatti jecha kanaaf Waaqayyoon gooftaan keenya yeroo hundaayyuu kan galatuume haa ta'u. Maddi ka'umsaa yookaan immoo dubbiin ijoo kanaa maa inni Raaheel ijoollee ishiitiif boochee jedha. Raaheel tuni Raahelii ishii kamiidha? Raaheel haadha warraa Yaaqoobitu ijoolleen jalaa dhumee too'ii boochee kan jedhu akkasitti akka gaafiitti ka'ee iccitiin isaa iccitii baay'ee gadi fagoo ta'edha maatii Waaqayyoo. Dhimmi kuni kan dubbatame kan haasa'ame waa'ee ijoollee Heroodis sababaa gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoosiif jedhee ajjeechisiisee ilaalchisee kan ka'e yoo ta'u
Bakkee kanatti akkaataa itti namni iddoo kanatti caqafame kun itti dhufe inni sun xiqqoo nama haalli itti godhee ni jira. Confused haala godhetu jira yookaan immoo haalli itti hubatame gargariidha jechuudha. Kanaaf bakka kanatti kan caqafame Raaheel haadha warraa Yaa'eqoobii kan ijoolleen jalaa dhumanii kan jedhu maal jechuu isaati kan jedhudha. Kan ka'e jechuudha. Dhugumatti hubannoo guddaadha bakkee kana kan jiru gaafiin akkaataan itti ka'e. Egaa maaliidhaaf daa'imman kana ajjeechisiise Heroodis yoo jennu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos eessa akka ta'e bakka kam akka ta'e argachuu waan dadhabeef yookaan immoo naannoo kana jiraachuu danda'a jedheet hoomaa waraanaa isaa gama biraatiin maatii Waaqayyoo manni kiristaanaa keenya barsiisaa wangeelaa isa tokkoffaa jedhamu yeroo barsiistu daa'ima kana ijoollee siniifan guddisaa ijoollee jedhan kitaaba qulqulluu irratti yaa'u iccitiidhaan yeroo icciteeffamee barraa'u yeroo tirgwaamiidhaan yookiin immoo babal'ifamee yeroo barsiifamu gama tirgwaamii kitaaba hiikkaadhaan yookiin bal'ifamee barraa'u saniitiin alatti asirratti kallattiidhaan barraa'ee arguu baachuu dandeechuu maal jedheeni jedhaa akka daa'ima walitti qaban fakkeenyaaf Beetalihemii fi naannawa Beetalihem awraajjaa Beetalihem kanatti daa'imoota jiran yeroo ficcisiisu daa'ima siniifan guddisaa siniifan kunuunsaa jedhee itti dubbate uummata naannawa saniititti jedha. Ba'aan dimtaanu batargwaameen akkuma abbaa keenya Aaddaam ijoollee horatee ijoolleen isaa deebi'anii yeroo wal fuudhan Qaa'elii fi Abeel walitti inaaffanii wal ajjeesan akka jedhu sanatti jechuudha. Akkaataa itti abboonni keenya barsiisan jechuudha. Matargumaa siyaastamiru. Kunillee akkaatuma saniitiin yeroo barsiifamu ijoollee rakkatoota waan ta'aniif baay'een isaanii hawaasni yeroo sanii hawaasa baay'ee gadi qabame waan ta'eef daa'ima keessa sinii guddisnaa, siniifan guddisaa, siniifan kunuunsaa yeroo jedhuun Heroodis akkuma jiruun daa'ima isaanii fidanii bakka sanitti walitti qabanii saniin booda bakka tokkotti isaan fixee jedha. Isaaf fixee jedha. Kanaaf egaa dhumaatiin daa'ima kanaa daa'imni kun daa'ima waggaa 2 fi isaa gadi ta'edha. Daa'ima saala lachiin iyyuu osoo hin taane saala dhiiraa. ለምን ጌታችን አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ክብርና ምስጋና ይግባውና ኢሳ አርገቹዳፍ ጎፍታ keenya ኢየሱስ ክርስቶስ አርገቹዳፍ ዳኢማ ወጋ ለማጉቴ ፊ ከኒሳ ገዲ ፊጭሲሴ jechuudha. Heroodis yoom akka dhalatu kana raajeffataarraa akkaataa itti hubateen isa kanarraa ka'eet kallattiidhaan barri sun bara raawwatamu sirriitti qabatee akkaataa saniitiin itti deeme jedha. Egaa kuni akkamitti raajicha wajjin wal qabate kan jedhu immoo yommuu ilaallu Waaqayyoon akkana jedheera. Laala kan wal qabate caqasa Maatiyos 2:17 hanga 18 jiruu fi Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa 15 irra jirudha. Kan wal qabate jechuudha. Isa kanatu wal qabate. Maatiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 16 irratti raawwii taatee Heroodis raawwate. Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa 15 immoo yeroo sanitti kan dubbatame raajichi Ermiyaas kan dubbate uummata Baabilooniif boojiidhaan laataman yommuu ta'u isaaniif kan dubbate yommuu ta'u dhumni isaa raawwiin isaa garuu isa daa'ima Beetalihem keessatti dhuman kanaafidha. Maal jedhe Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa 15 irratti kitaaba Ermiyaas raajicha Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa 15 irratti Waaqayyoon illee akkana jedhaa jedha. Waaqayyoon illee akkana jedhaa jedha. Iyyichii fi
boo'ichi hadhaawaan sagaleen isaa Raamaatti dhaga'ame jedha. Eeyyee Raamaatti dhaga'ame. Raahelillee ijoollee ishiitiif boochee hin jiraniiti. Ayyaachuun indeet akkamitti akka jechi Waaqayyoo inni waggaa hedduun duratti haasa'ame ammatti akkaataa itti raawwatamu. Maatiyoos boqonnaa 2:17 fi Ermiyaas boqonnaa 31:15 isa kanatu wal qabate. Kan kakuu duraanii keessa jiruu fi kan kakuu haarawaa keessa jiru jechuudha. Ermiyaas waggaa hedduudhaan duratti waa'ee kan dubbate. Yeroo dubbatu yeroo sanitti kan dubbate boojii Baabiloon eeyyeen Maatiyoos boqonnaa 2:17 sirriidha. Waa'ee boojii Baabiloon keessatti dhumaatii uummata Yihudaa. Gaafii tokkos hin gaafadha. Raahel eenyu fi eenyu deesse jennee jirra? Eenyu fi eenyu deesse jennee jirra? Yihudaa, Yaaqoob. Raahel eenyu fi eenyu? Raahel. Yihudaa fi Yaaqoob illee hin qabdu iti barsiisaa. Adalla. Obboleettii teenya Masarat እግዚአብሔር ይባርክሽ. Waaqayyo si haa eebbisu. Ijoollee kaleessa eengaddamoo kaleessa kana maqaa isaanii isiniif waame sanirra jiru. Ijoollee Yaaqoob 12 addaan qoqqoodee jechuudha. Raahel, Biiniyaamii fi Yoosef ijoollee lamaan qofaadha kan deesse. Ijoollee lamaan qofa deesse jechuudha. Laalaa Biiniyaamii fi Yoosefiin yeroo deessu Biiniyaam kutaa bulchiinsa Israa'el keessaa kutaa bulchiinsa kamiiti? Kutaa bulchiinsa Yihudaati jechuudha. Yihudaa fi Biiniyaamii gosni Yihudaa bulchiinsa Yihudaa keessa jiru gosa lamaan Yihudaa fi Biiniyaam. Isaan kanaadha waliin jennee turre jechuudha yeroo darbe. Kanaaf yeroo boojii Baabiloon keessatti yeroo boojiidhaan uummata Yihudaa gara biraatiin Yihudaa fi garee yookiin immoo gosa Biiniyaam yeroo gara Baabiloonitti fudhattu eenyutu dhumaa jira yookiin immoo eenyutu miidhame jechuudha. Gama biraatiin Biiniyaamtu miidhame jechuudha. Biiniyaam immoo ilma eenyuti? Ilma Raaheli. Kanaaf sanyiin ishii, ijoolleen ijoollee ishii maal ta'an jechuudha? Dhumaatii mootiin Naabukadanatsor taasisu saniitiin kan ka'e gubaatii Yerusaalemirra qaqqabe. Kufiinsa mana Waaqayyoo Yerusaalemitti taasifame. Barbadaa'uu mana mootii Yerusaalemitti taasifame. Inni kun walitti dabalamee maal godhee jira? Uummata Yihudaa baay'ee dararee ture. Kanaaf yeroo sanitti jiraatteetii miti ilaala ammallee wanti sirriitti hubachuu qabdan. Yaaqoob bara hedduun durattiidha kan Raahelin fuudhee maatii horatanii kan ishiin awwaallamte duute ta'e kan awwaallamte. Wanti isin dinqu yeroo awwaallamtu jedha Raahel yeroo awwaallamtu naannawa Beetaliheem kan gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos itti dhalate naannawa Beetaliheem Raamaa iddoo jedhamutti awwaalli ishii raawwatamee ture waggaa hedduudhaan duratti ከብዙ ዓመታት በፊት kanaaf waggaa hedduudhaan duratti nama awwaallamee ilaala agartanii nama awwaallamee jiru bakkee kanatti kaasuun maaliif barbaachiseedha? ለምን አስፈለገ? እዚህ ቦታ መጥቀስ yeruma Ermiyaas caqasa kana caqasu sanittuu yeruma barsiisuttuyyuu yeroo hafuurri Waaqayyoo gara Ermiyaas dhufee ta'ee barsiisa kana barsiisuttuyyuu Raahel waggaa hedduudhaan duratti hin jirtu lafarra boqattee jirti. Garuu maal jechuu isaati iccitiidhaanii boojii Baabiloonitiin uummanni hedduun dararamanii jiranii dhumanii jiranii.
dhiigni akka bishaanitti Yerusaalem keessa dhangala'ee jira. Sababaa kanaatiin kara biraatiin gadaamessi yookiin immoo haadhummaan ishii haati Israa'el yookiin immoo haati Biniyaam boochee haawwan bu'anii maalatama. Akkas jechuudha. Biloo yaastamraal uummata argumaan hayyoonni mana kiristaanaa keenya. Kan kanaatis kan ijoollee waggaa lamaadhaa gadii kana maaliif Raaheliin achitti fiduu barbaachisee yeroo jedhamu naannawa san reeffi ishii naannawa san jira tokkoffaa. Naannoma daa'imni kun itti dhumetti Raamaa naannawa Beetaleem iddoo Raamaa jedhamu. Baraamaa tasammaa yeroo jedhu tokkoffaa eessatti dhaga'ame jedha isinitti fakkaate abbootiin keenya yeroo barsiisan. Isa samii keessa ol bahee to'ii Waaqayyoo biratti dhaga'ame. Inni biraa ergamtoonni dhaga'anii sagalee kanaa. Haati yeroo daa'imni jalaa du'u daa'imni gadaamessa ishii keessaa bahe yeroo boqotu abbaa caalaa haati hin dandeechu jedhaa jedha kitaabni. Migarmi koonu fixa. Kanaaf haawwan daa'ima kanaa boo'an jechuun Raaheeltuu naannoo sanitti ijoolleen kun akka dhalatan hortee Raaheeltu bakkee sanitti ijoolleen kun akka dhalatan taasifame. Raaheloota hedduutu boo'ame jechuudha malee Raahel kallattiidhaan bakka sanitti boochee jechuu miti. Akkaataa saniitiin akka hubattanii fi Waaqayyoon sinaa eebbisu yeroo biraa itti deebinaa. Obboleettii teenya kan kana kaasteef Waaqayyoon dabalee si haa eebbisu. Kuni kana fakkeenyaaf awwaala Raahel kan jedhu kana kitaaba seera uumamaa boqonnaa 35 lakkoofsa 16. Seera uumamaa boqonnaa 35 lakkoofsa 16 irratti Beetalihemii ka'anii jedha. Kara Efraataatti illee yeroo isaan ga'uu jedha laala. Akkaataa ishiin itti boqotte hin beektu maatii Waaqayyoo akkaataa Raahel itti duute. Raahel jechuun haadha warraa Yaaqoob jechuudha. Obboleettii Liyaa jechuudha. Ijoollee 12 keessaa kan Biniyaamii fi Yoosefiin deessee jechuudha. Innaa boqonnaa 35 lakkoofsa 16 seera uumamaa isa kana dubbisaa. Beetaliheem irraa ka'anii kara Efraataa yeroo ga'uudhaaf xiqqoo isaan hafuu jedha. Yeroo xiqqoo isaan hafuu Raahel ciniinsuun ishii qabee jedha. Ciniinsuudhaan illee dhiphattee. Ciniinsuun illee yeroo ishii dhiphisee jedha. Deessistuun ishii jechuudha. Hin sodaatinii. Inni kun immoo dhiira siif ta'aa jetteeni jedha. Dhiira siif ta'aa isa lammaffaa yeroo deessu jechuudha. Dhiira siif ta'aa. Ishiin illee yeroo duutu. Lubbuun ishiitis yeroo bahu jechuun bahuudhaaf yeroo deemu jechuudha. Erga baheen booda namni dubbatu mitiire. Just yeroo bahuudhaaf deemu lubbuun ishii yeroo bahuudhaaf deemu deessee ilaal daarratti duute. Asaazina daarratti duute. Achii maal jetteeni? Beeni oon jetteeni jedha. Beeni oon jetteeni. Dhaltee too'ii duute jechuudha. Yoosuma dhaltee too'ii duute. Yeroo lubbuun ishii bahuudhaaf deemu dhaltee too'ii beeni oon jettee waamte. Abbaan garuu Biniyaam jedheeni. Achii Raahellee duute boqatte. ወደ ኤፍራታ በምትወስደው መንገድ ተቀበረች. ኤፍራታ በቃ አማ ራማ ጀኒ ካነ ኤፍራታ ፊ ራማን ቶኮዳ ጀዳ እርሱዋም ቤተልሔም ናት ይላል። ቤተልሔም ናን ማሰኒ በኩመ ሰኒ ጀቹ ከናፍ ዳኢምኒ ኩን በኩመ ሰኒቲ ዳላት ዱማኒ ሄሮድስ ዳኢማ ኩመ ኩዳ 14,000 ህፃናትን ሲያስገድል እዛ አካባቢ ሲያስጨፈጭፍ ራሄሎች አለቀሱ። ለዚህ ነው ገረሲሰን ገረነ ፊዴ ወልፈኬሴ ተወይ yeroo sanitti saniif haa dubbatu raawwiidhaaf immoo kana akkaataa kanaatiin dubbate jechuudha. Kanaadha baay'ee yaa'u Raahelaati teenya Raahel akkaataan isheen itti boqotte sanidha. Egaa kaleessa akka carraa kana kaasne yaa'u mata dureen isaa tasuma ka'ee malee barnoota keenya wajjin kan wal qabatu miti. Garuu waan akkanaa
sun baay'ee gaarii ta'ee to'i yeroo akka nu jalaa hin fixneef fuulduraaf barnoota san irratti oduu xiyyeeffannee baay'ee gaariidha. Yeroo waliigalaa bargit kan kaasne sa'aatii barnootatiin ala yookiin immoo sa'aatii deebii fi gaaffii deebiin ala sa'aatii firii arganneeti. Eebbifamaa kallattiidhaan immoo kan kaleessa jalqabnee to'i dhaabbannee boqonnaa hanga boqonnaa sagalii barannee turre. Boqonnaa sagalii yeroo deemnu baay'ee maqoota namaa baay'inaan baay'ee maqoota rakkisoo ta'an onnoo jennee jirra, laallee jirra. Achirratti garuu yaada rimee wanti bu'uuraa nuti ilaaluu qabnuu fi wanti bu'uuraa qabachuu qabnu tokkoffaa gareewwan yookaan immoo gosoonni akkamitti akka ka'anii turan. Gosoonni eenyurraa ka'anii to'i akka babal'atan isa kana laallee jirra. Gosa gosaan ilaallamee jira. Gosarra immoo wanta waliigalaa erga kaaseen booda akkaataan adeemsa kitaaba seenaa baraa kanaa waliigala kaasee boqonnaa tokko irratti achi gara gareetti fidaa dhufee garee keessaa illee immoo xiqqeessaa dhufeet garamitti deeme gara seenaa nama dhuunfaatti deemaa jira jechuudha. Kitaaba kana keessatti wanti ilaallu seenaa nama lamaatti kan ilaallu jechuudha. Kitaaba seenaa baraa isa duraa kana keessatti. Tokkoffaa waa'ee Saa'ol ilaalla. Lammaffaa waa'ee Daawit ilaalla. Waa'ee Saa'ol yeroo ilaallu akkamitti akka filatame mootii akkamitti akka ta'e kan ni ilaalla. Waa'ee Daawit yeroo ilaallu eessarraa ka'eet Daawit bakka kam ga'e kan jedhu isa kanallee ni ilaalla jechuudha. Isaan kun lamaan bal'inaan kan itti ilaalamanidha. Kitaabichillee kan haasa'u isaan kanadha. Seenaan baraa inni lammaffaan irra caalatti waa'ee Solomoon dubbata jechuudha. Kanaafuu waa'ee Solomooniif waa'ee Daawit, waa'ee Saa'ol isaan kana bal'inaan hin ilaalle. Waa'ee Solomoon hanga tokko waan muraasa wayii boqonnaa tokko kan hin caalle ilaalle jirra. Garuu bakka laalle irra dabarreet bakka hin laalle qofa irratti xiyyeeffannee akkaataa saniitiin deemna jechuudha. Boqonnaa 9 irratti akkana jedha. Kitaaba Saamu'eel tokkoffaa, I think Saamu'eel tokkoffaadha. Hin dhaga'amaa miti maatii Waaqayyoo. Isaan maal adalla? Barsiisa. Nan jarjaree? Ariifidha barsiisa. Namoota irraan beeku malee. Jirtanii? Allaachii? Jirra barsiisa nagamu malee. Tigist? Jirra barsiisa nagamu. Tigist? Amma boqonnaa seenaa baraa boqonnaa 10 laallamii ture barsiisa. Waa'ee Saa'ol du'uusaa. Tigistiin jirti? Tigisti jirtaa? Haawoo jettee. Jira barsiisa. Abbabachi. ጥሩ መሰረት ሙቲ ብቻ ካሳ መሰረት ውዴ ሙት ብቻ ኦኬ በቃ እሺ እግዚአብሔር ይባርካችሁ ሁን ከሰንስ በደንብ እንትን እያላችሁ ነው ማለት ነው እሺ ፋኑ kan kaastee fi kaleessa boqonnaa 10 irratti dhaabne boqonnaa 10 irratti dhaabne kitaaba seenaa baraa isa dura adalla asir ላይ adalla ያቆም ነው maal jenneeti dhaabneeyyuu waa'ee Filisxeem waa'ee Filisxeemii fi uummata Israa'el walitti bu'iinsa isaanii jiru qabatee kana kaasa. Kana kaasuudhaan duratti waa'ee ajjechaa Saa'ol dubbata inni kun. Kitaabni seenaa baraa tokkoffaa boqonnaan 10 kuni waa'ee du'aatii akkamitti Saa'ol akkamitti akka du'e. Saamu'eelin jedhee dhifama. Saa'ol akkamitti akka du'e isa kanaadha kan inni dubbatu. Duudhaan duratti garuu eessaa dhufee kan jedhu ilaaluu qabna jechuudha. Seenaa Saa'ol jechuudha. Saa'olii fi Daawit hariiroon isaanii maal ture kan jedhu isa kana ilaalla. Saa'ol እና ዳዊት ምን ነበሩ የሚለውን እናያለን. ከነሞ kan argannu seenaa egaa maal jennee jirra kitaaba seenaa baraa kana maatii Waaqayyoo. Koppii kitaaba Saamu'eelitii fi kitaaba Moototaati jennee jirra. Kitaabni
seenaa biraa kun. Garuu maa inni kitaaba Saamu'eelii fi kitaaba mootota biraa keessatti wanti hin argamnedha as keessatti kan argamu. Wanta hin argamnedha bal'inaan yookiin immoo bal'inaan kan jedhu odoo fudhannee kan ta'e. Bal'inaan achi keessatti kan hin caqafamnetu bakka kanatti caqafame kan jedhu naasirratu. Kanaafuu du'uu isaatiin duratti eessaa dhufee maal turee kan jedhu isa kanaan ni ilaalamee waa'ee Saa'ol akkamitti filatame kan jedhurraa jechuudha. Karaa hariiroo Waaqayyoo wajjin wal qabatutti Saa'ol akkamitti dhufe waa'ee Saa'ol ilaalla. Irra deddeebi'eetan akka qabattaniif kana irratti ni deddeebi'u. የሚደጋግመው ማለት ነው። kanaaf Saa'ol eenyudhaaf filatame akkamitti filatame kan jedhume yaa ilaallu. Kana kaa eessaa kaan isiniin jedhee jira. Kitaaba Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 9 irraa kaan. Kitaaba Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 9 irraa jechuudha. Matsaafa Saamu'eel kan ምዕራፍ 9 akkana jedha. Namni Qiis jedhamu tokko namni Biiniyaam kaleessa maal jennee jirra? Ilaala Biiniyaamirraa Biiniyaamaawii Biiniyaamicha akkuma Abbaa Giyoorgis Zagaasichaa Abbaa Giyoorgis Gaasicicha bakkee kanatti kan Biiniyaam yookiin immoo garee yookiin gosa Biiniyaam nama ta'e jechuudha. Nama gosa Biiniyaam. Nama Qiis jedhamu tokkotu jira tureeyyuu. Inni illee ilma Abi'eel, ilma Tsiroor, የበኩራት ልጅ ነው የሚለው የበኩራት ልጅ የቢንያም የአፌቅ ልጅ ጽኑ ኃያል ሰው ነበረ ይላል። የበኩራት ልጅ የቢንያማዊ የአፌቅ ልጅ ጽኑ ኃያል ሰው ነበረ። ነመ ባየ ጀባተ የተኮቱ ጅራ ቱሬዩ ጀዳ ኢኒስ ኤኙ ጀዳማ ጀዳ ኢኒሌ ሳኦል ጀዳሙ ነመ ባየ ፊለተማ ተኤ ነመ ሚደጋ እጅግ መልካም ሰው ይላል። lakkoofsa lamarratti kitaaba Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 9 lakkoofsa 1 irraa jalqabe. Maaliif garas deemnee achi du'aatii boqonnaa 10 irratti kitaaba seenaa bara higawaachuu wanti hin jechaa jiru. Kaleessa kan irratti dhaabbanne kanas hin jechaa jiru. Kaleessa kan irratti dhaabbanne boqonnaa 10 irrattidha. Kitaaba seenaa bara isa tokkoffaa boqonnaa 10 irratti dhaabbanne. Boqonnaan 10 immoo kan dubbatu waa'ee walitti bu'iinsa Israa'elii fi uummata Filisxeemii. Isaan keessatti Saa'ol dhumarratti maal jedhaa? Mootiin Saa'ol du'uu isaati isaan guduffa. Mootii Saa'ol du'uu isaatiin duratti Israa'eloonni Filisxeemotaan mo'atamuu isaanii isa kana ibsa. Filisxeemonni Israa'elootaan ni rukutan. Yeroo kanatti mootinii fi humni waraanaa mootii sanii dheeffuu jalqabe. Yeroo dheeffuu jalqabu jedheetti tarreessaa deema jechuudha. Saa'ol isaan harka galuu isaa yeroo beekuu dhumarratti ofiif of ajjeese እናየዋለን በኋላ ላይ yeroo achi geenyanii ilaalla. Kanaaf namni kun jedha lakkoofsa kanaaf gara Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 9 lakkoofsa 1 irratti akka dhufnu kanan taasisuuf maalidhaa fi waa'ee seenaa Saa'ol du'uu isaatiin duratti sirriitti beekuu qabna. Mana kiristaanaa keenya keessatti kan barsiifamu keessaa tokko akka fakkeenyaatti Saa'ol waan ta'eef jechuudha. Daawit wajjin illee hariiroo inni qabu kanas ni ilaalla. Kanaafuu namni kun nama baay'ee filatamaa ta'e, nama baay'ee gaarii ta'e jedha. Malkaam, xiru, bareedaa nama ta'e ture jedha. Ijoollee Israa'el keessa kan isa caalu bareedinaan hin jiru ture ila. Bareedina sila qunjinna. ቃል በቃል ላንብብላችሁ. ምዕራፍ 9 ቁጥር 2 ላይ መጽሐፈ ሳሙኤል ምዕራፍ 9 ቁጥር 2 ላይ ለእርሱም ሳኦል የሚባል የተመረጠ መልካም ልጅ ነበረው፣ ከእስራኤልም ልጆች ከእርሱ ይልቅ መልካም የሆነ ሰው አልነበረም ይላል።
namni bareedaa namni gaarii ta'e hin jiru tureeyyuu jechuudha. Jedhee to'i dhaabbannaa isaatillee ibsa maatii Waaqayyo. Uummata keessaa yookaan immoo nama uummata keessa jiru caalaa gateettiin isaa tikashaan isaa jechuudha. Nama hunda kan caalu dheerinni isaa hojji isaa dhaabbiin isaatillee hunduma isaatiiyyuu kan caalu turee jedha Saa'ol. Saa'ol እንደዚህ አይነት ሰው ነው. Saniin booda maal ta'e abbaan Saa'ol qiis jedhama abbaan Saa'ol maatii Waaqayyoo sumuu qiis የተባለ jennee jalqabne nama lammii Biiniyaam ta'edha. Egaa Biiniyaam asitti duratti maal jennee jirra maqaa namaati. Maqaa namaa santu gara biyyaatti geeddaran. Biiniyaamaawii ilaalaa jechuudha. Biiniyaamaawii. Biiniyaamicha akka jechuuti. Biiniyaamicha jechuun bakka kanatti biyya yookiin safara maqaa safaraati yookiin maqaa iddoo tokkooti jechuudha. ስሙ ቂስ የተባለ አንድ ቢንያማዊ ሰው ነበረ yeroo jedhu nama Biiniyaam ta'edha. Duratti garuu kan laalaa turre maa inniyyuu Biiniyaam ilma Raaheel ijoollee Yaa'aqoob keessaa isa tokko ta'uu isa kana laallee jirra. Kanaaf akka baay'eetti kaleessa waa'ee Googii fi Maagoog ስለ ጎግና ስለ ማጎግ ትንቢተ ሕዝቅኤልን መሰረት አድርገን ኢሳን bu'uura taasifannee ilaallee jirra. Googii fi Maagoog maqaa namaa ture. Maqaan namaa sun gara uummataatitti seexanni kan of jala hiriirsu seexan yeroo gadhiifamu jechuudha. Fuuldura keenyatti yookiin immoo bara dhufaatii gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin booda duratti seexanni lafarratti akka gadhiifamu kitaabni mul'ata Yohaannis Hisqeel irrattis dubbatee jira. Uummata kanaa fi uummata Waaqayyoo gidduutti lolli guddaan lola waraanaa Armaageediyoon jedhamu ni adeemsifama jedhee ta'ee kanaaf maal jechuu barbaadanii isa san dubbachuu barbaade osoo hin ta'in maqaan namootaa yeroo itti maqaa biyyaa ta'u jira. Nama sanirraa kaanii fakkeenyaaf waa'ee Feerzaawiyaan, Keexaawiyaan, Iyyoobusaawiyaan isaan kana fa'aa kaasnee jirra. Dura wannoo jedhan even Beersaabee eenyutu na gaafatee iyyuu kaleessa Beersaabee namni na gaafatee ture kaleessa. Beersaabeen haadha warraa Salomoon turte. Haadha warraa Daawit turte. Haadha Solomoon jechuudha. Haadha warraa Daawit haadha Solomoon. Garuu iddoon Beersaabee jedhamu jira. Na akkaataa kanaatiin waan jedhachu. Kazaa achi maal ta'e harreen jalaa bade harroonni jalaa badan eenyu jalaa abbaa Saa'ol kana jalaa jechuudha. Qiis nama jedhamu kana jalaa harroonni jalaa badan laala amma Waaqayyoon sababa barbaada maatii Waaqayyo. እግዚአብሔር ሲመርጣችሁ Waaqayyoon yeroo isin filu sababa wayiit isinitti fida yookiin sababa wayii namatti fideet karaa nama saniitiin akka waamamtan sin taasisa Waaqayyo. Yookiin namni sun akka si fuudhee ta'ii gara mana Waaqayyoo deemuuf haala sinii mijeessa. Kanaaf haala mijeessaa jira Waaqayyo. Maaliif uummanni Israa'el itti bu'aa jira gara Waaqayyootitti? Yaa Waaqayyoo diinota keenyaan dararamnee jirra. Diinonni keenya nu dhiitaa jiru. Garbichummaadhaa olitti nu dararaa jiru. Garbichummaa bira dabarra jedhaniiti gara Waaqayyootitti bu'aa jiran. Waaqayyoon uummata isaa hin dagatuutii. Abboota isaanii waliin waadaa seene hin dagatu waadaa hin daganne waan ta'eef itti dhufnaatii iyyii boo'ichi gaddi uummata kootii na bira ga'ee jedha. Fuuldura kanatti yeroo ilaallu jechuudha. Kanaaf harroonni jalaa badanii achii abbaan isaatis Saa'olis daa'ima xiqqaa tokko waliin barbaadatti ka'an. Abbaan isaa karaa biraatiin Saa'ol daa'ima tokko qabatee karaa biraatiin barbaaduudhaaf kallattii qabatanii ta'ii kallattii addaan qaba waan jedhanii barbaadutti ka'anii jedha. Achi Saa'ol
ናannoo biyya ኤፍሬም። ይሄ ደስ ይለኛል። እግዚአብሔር ቤተሰቦች በተራራማው በኤፍሬም ሀገር ይላል። በተራራማው በኤፍሬም ሀገር faarfannaan jedhu tokko jira. እና karaa saniitiin barbaada deeme Saa'ol jechuudha. Shaalishaa iddoo jedhamee too'i waamama. በተራራማው በኤፍሬም ሀገርና በሻሊሻ አለፉ። ከነatti harree kana barbaadan Saa'olii fi daa'imni kun jechuudha. Hin barbaadanii hin arganne. Akka hin arganneef Waaqayyoon keessaa harka qaba waan ta'eef የሆነ ነገር እኮ እግዚአብሔር ሲፈልግ ወይ yeroo Waaqayyoon barbaadu wanti sun akka hin raawwatamne ta'a. እንዳይከናወን yeroo tokko yeroo cannaqamnee dhiphannee maal yaa Waaqayyo maal inni jenna waan baay'ee garuu wanti sun nuyi yaa'u isa kana wajjin walitti fiduudhaaf illee rakkisaadha garuu nuti cibbamtoonni akkaataa saniitiin naannoo jechuudha baachuu dandeenya waan ta'eef jechuudha. Garuu hin barbaadanii argachuu hin dandeenye. Naannawa isaan qabatanii deeman san dabalatee bakka hedduu barbaadan. Achii dhabanii sirriitti barbaadanii dhabanii. Dachee Biiniyaam duratti Biiniyaamaawii kan jennu dachee Biiniyaam hunda isaatuyyuu isa san irra deemanii irra jooranii barbaadanii dhabanii akkuma yeroo tokko yeroo horii eegdan gadhiisaa wanti jedhamu jira. Gadhiisaa keessatti baay'ee na rakkisuu iyyuu maatii Waaqayyo. Bona yeroo bonni dhufe kwaasii shaaree taphannaa horii badheetti gadhiisne jechuudha. Horii bishaan hin dhuganii saniin booda kallattiidhaan hin qajeelfama. Qajeelchaa jedhama. Masarat Katamaa. ይሰማል? አቤት በርሲሰ gadhiisaan beektaa miti? ለምቤጋይ Karaa galchaa san. Karaa galchaa kara duuba. Baay'ee kofaltee illee mudate. ዋን ባኒ ዋን አያደጂስ Yaa keessa filuudhaaf Abbabechillee kolfite ilaal jiraan hin beekti waan ta'eef ishiinis. Innaa baay'ee nu rakkisan ture maatii Waaqayyo. Akka naqaa jettaniifis akka riibnis yoo isinitti dhufee jiraata ta'e. Hoolonni hin badanii, harroonni hin badanii hin argaman. Maaliidhaaf ani barnoota kana wajjin ol qabsiisee waan jechuu barbaade waan jiruudhaaf. Even horii guyyaa baay'ee gadhiisee harkaa badanii jiran. Hin gadhiisnaa bakka bonni dhufnaan midhaan hin ka'a. Iddoo bal'aatu horiidhaaf mijataa ta'a. Horiin kun callisatuma deema. Yaa'u haratanii galabaa maal kana haratanii wannoo jedhan. Saniin booda galgala utaalaa oollee galgala yaa'u daa'ummaanis waan wannoo jedhu yeroo barbaannu hin jiran isaan. Saniin booda dheefuudha kaa maatii jalaa. Maaliif maatiin hin gaddan waan ta'eef hin dheekkamanis waan ta'eef barbaadamanii yoo osoo argaman garuu baay'inaan jechuudha. Barbaadamanii baay'ee argaman. Even hoolonni barbaadamanii hin argaman tureeyyu. Harroonnis akkasuma. Maaliif gadhiisaa waan ta'eef tokkoffaa karaa manaatitti deemu. Iheenyaው ግን garuu laala barbaadanii dhabani. ምክንያቱም እግዚአብሔር እነዛ አህዮች እንዳይፈለጉ akka mul'anneef እንዳይገኙ እጁ ስላለበት Waaqayyoon harki isaa waan keessa jiruuf. Yoo harki Waaqayyoo keessa jiraate garuu akkuma amma isiniin jedhe kanaadha. Jechuun Waaqayyoon beelladoota san karaa biraatti qabuu danda'a yookaan immoo karaa biraatiin naannessee to'ee karaan deemamuu fi karaan waan jedhu waan gargar taasisuuf jechuudha. Saniin booda barbaadanii dhabanii maal ta'an argachuu hin dandeenye jira lakkoofsa afuratti. በተራራማው በኤፍሬም ሀገርና በሻሊሻ አለፉ አላገኟቸውም ይላል። hin arganne በዚያም አልነበሩም እንጅለንሌ በቢንያም ምድር አለፉ
dachee Biniyaam irraanillee darbanii hin arganne jedha laala. Maal barbaadaa jiran? Harree barbaadaa jiran. ወደ ጹፍ ምድርም በመጡ ጊዜ ጀዳ ከራ ደቼ ጹፍቲ የሮ ዱፈኒ ጀዳ ሳኦልii fi daa'imni isa waliin jiru Saa'oltu daa'ima kanatti dubbata jechuun mucaa jechuudha. Mucaa isa waliin babbaisaniin abbaan keenya laala. Abbaan keenya waa'ee harree caalaa waa'ee keenya dhiphachuu danda'a waan ta'eef akka abbaan keenya nuuf jedhee tooyi hin dhiphanneef yookiin immoo hin cinqabneef haa deebinu jedheenii ማን ነው የሚለው? ሳኦልቱ ጀዳ jechuudha. እንግዲህ እግዚአብሔር ምክንያት አለው ያልኩት ለዚህ ነው። ከናፊና haa deebinu jedheenii barbaadan asii achi deeman kallattii adda addaatiin dhaqan argachuu hin dandeenye. Haa deebinu jedheenii harree kana barbaannee dhaabnee argachuu hin dandeenye. Harree caalaa waa'ee keenya immoo fagaatanii jiran waan ta'eef በተራራማው በኤፍሬም ሀገር ይላል ደቼ ኤፍሬም ሁንዱም ሳቱዩ በርባደኒ ደበኒ ጅረን ከናፉ haa deebinu fagaannee jirra jedheeni ጀናንን ዳኢምቲች ሞ ማል ፊደ እንግዲህ እግዚአብሔር በህፃናት ላይ አድሮ ሲያናግረው ዳኢማ ከነ ዳኢማ ሰው ልንጅሩ ከነ የሮ ዱብሲሱ ዋቀዮን ማል ጀዴኒ አይ ነምኒ ዋቀዮ tokko as jira. Namni waaqayyo tokko as jira. Magaalaa kana keessa as jira. Kanaafuu nama baay'ee kabajamaa ta'edha. Wanti inni dubbate hundumtu isaatiyyuu ni raawwatamaa. Dhugumatti gara isaa deemnu kallattii deemuu qabnu inni nutti himuu danda'a. Dasti ayinat ነገር እኮ ይገርመኛል። baay'ee na dinqa dhugaa. በጣም ይገርመኛል። እንግዲህ የሰው ልጆች ilmaan namaa ummanni waaqayyoo hangam tokko amantaa waaqayyootti akka qaban. Namni waaqayyoo as jira nyaakoo ወይ waan hin taane natti himaa laata እያል ሁለት ልብ ሶስት ልብ እየሆን laphee keenya bakka baay'eetti addaan qoqqoonnee gara mana waaqayyoo deemna waa argachuudhaaf የሆነ ነገርን ለምነን እግዚአብሔርን ለማግኘት ኢቭን bakkee jirru dhaabbanneetu waaqayyoo yeroo kadhachaa turre amma maal dhaafan የሆነ ነገር አይመላለስም sammuu keenya keessa waan nutti dhufu dingata ወደ kadhachaa jiru. Barqat እኮ ሲጠቅሰን እኮ ነው barqat ኢቭን laphee namaa bittinneessuu maal gochuu ለዚህ ክፉ መንፈስ እንደዚህ እንዳያደርግ በጾም መበርታት በጸሎት መበርታት ነው የሚለው ዋናን ይሳ ገሩ ማል ጅሬ ጅራ namni waaqayyoo magaalaa kana keessa ni jira. Waan inni dubbate baay'een isaa ni raawwatama. Baay'een isaatillee hundumti isaatuyyuu waan kijiba ta'e tokkollee miti. Wanti kijiba ta'e tokko isa biratti hin haasa'amu. እርሱም እነሆ አንድ የእግዚአብሔር ሰው በዚች ከተማ አለ። እርሱም የተከበረ ሰው ነውና የሚናገረውም ሁሉ በእውነት ይፈጸማል ይላል። ወደ ጹፍ ምድር በመጡ ጊዜ ሳኦል ከእርሱ ጋር የነበረውን ብላቴና አባቴ ጀዴቶ የርገዱ ቢሴን ቦዳ jechuudha. Dachee ጹፍ jedhameetu waamamu. Kanaaf magaalaa kana keessatti namni eebbifamaa tokko ni jira. Namni waaqayyoo namni baay'ee kabajamaa ta'e ሲባል ከሚናገራቸው ከሚያስተምራቸው barsiisu irraa ትክክለኛውን namni kallattii sirrii namatti himu namni waan dhugaa ta'e namatti himu waan faayidaa qabeessa ta'e tokko namatti himu የተከበረ ሰው ነው እግዚአብሔር ቤተሰቦች nama kabajamaadha ደስ ይላቸዋል. kashlabbee yoo ta'e akkasumatti ሁሉም ሰው ጋር የቀለለ kan salphataa ta'e እግዚአብሔርም kan waaqayyoon isa salphisu caalaa namoonnillee akkasumatti isa salphisan jechuudha. የሚናገረው ሁሉ በእውነት ይፈጸማል. waan inni dubbatu hundumtu isaatuyyuu dhugumatti ni raawwatama. Kanaafuu karaa itti deemnu nutti agarsiisa. haa deemnu dhaqnee to'ee haa dubbisnu jedheen እንግዲህ እግዚአብሔር በዚህ ህፃናት እየገፋፋው እኮ ነው ሳኦልን ዲዲባ ጅራ waaqayyo ነገርተን ከራ tokkonis karaa biraatiinis ሳኦልም ብላቴናውን ምን አለው
እነሆ እንሄዳለን። ሳኦል deebiseetu garuu ni deemna. Yoo deemnu nama Waaqayyoo kanaaf maal finnaafi biddeen illee karaxiita korojoo keenya keessa hin jiru dhumee jira. Akka namatti harka duwwaa እንዴት እንሄዳለን? ምንም እጅ መንሻ የለንም። ለእግዚአብሔር ሰው የምናመጣለት ደስ ይላል። በጣም የሚገርም ቃላት ነው እውነት። nama Waaqayyootiif gara mana Waaqayyoo maatii Waaqayyoo gara mana Waaqayyoo yeroo deemtan harka qullaa hin deeminaa. ቤተክርስቲያናችን ታስተምራለች ስለ መባ ዋኤ መባ ዋኤ ምድራዊ ምጽዋት ዋኤ ኬና ስለ ስለት ከነዚህ ትምህርቶች ትነሳለች። ባይዘይ bakkee kanatti wanti fudhachuu qabdan maal jechaa jiran Saa'ol maal jechaa jira? Maal harkaa qabnaa kara nama Waaqayyoo kana deemuudhaaf maal harkaa qabnaa? Homaa harkaa qabna akkamitti akkuma migaru koonu kabajaa mana Waaqayyootiif kabajaa hafuura Waaqayyoo kabajaa Waaqayyoodhaaf qaban yeroo ibsanidha. ለእግዚአብሔር ያለውን ክብር ሲገልጹ ማለት ነው። እንዴት ባዶ እጃችንን እንሄዳለን? እንደዚህ ነው ማለት ያለብን። ከነገቹ ገንቀብ ከረመነ Waaqayyoo akkamitti harka qullaa deemna? Kennaa qabannee deemuu qabna. Xaaf zabiib waan biraa miti. Xaafii fi zabiibii የግድ 10,000 100,000 ምናምን አይደለም። yookaan immoo waan wannoo bichaa miti. Keessattuyyuu mana Waaqayyoo keessatti tajaajila irratti baay'ee yeroo baay'ee kan rakkina ta'u zabiibii, xaafii, shaamaa, shii bataskaanaa baadiyyaa keessa jirtu san jechuudha. Even yoo isinitti tole ammumaayyuu harmee keessaniif qarshii xiqqiyoo ishii waanuma humni keessan danda'e ergitanii mana Waaqayyoo saniif zabiibii bitaa fi xaafii bitaa fi sirna qulqulleessaa haa gaggeessanii luboonni. Sababaa zabiibii dhabaniitiin, sababaa shaamaa dhabaniitiin, sababaa xaafii dhabaniitiin cufamuu hin qabu. Maqaa keessaniin guyyaa tokko yoo manni Waaqayyoo sun banamee ta'ee uummanni Waaqayyoo dukkana keessa jiru gara ifaatitti akka ba'u taasistan manni akkil waa'ee hafuuraa dhiisaatii hangam tokko sammuun keessaa hanga isin gammadu. Kanaaf kashilabbee kana yeroo jedhu kashilabbee immoo of eeggachaa ta'u jechuudha. Daaqonii tokko, luba tokko yookiin barsiisaan namni jedhu waan akkasiitti irratti yeroo wannoo jedhu yeroo baay'ee amma wanta akkasiitu rakkina ta'a beektanii. Inni ergama maallaqa hedduutu biyya alaatti gara bataskaana deeggaruudhaaf gara biyya keessatti ergama. Bexaam ብዙ ብር ማለት ነው። odoo daataan isaa bahee odoo seeraan qabame maallaqni alaa gara biyyaatti ergamu kun bataskaanaaf qofa. Leelaawwan adda akka biyyattiitti faayidaa inni fiduu miti. Bataskaana keenyaaf qofa wanti ergamu bataskaanattiin seera qabeessummaadhaan walitti qabdee odoo wannoo jettee yaa akkasitti mijataa ta'uu baachuu danda'a. Maaliif tokko Gabreeliidhaaf, tokko Maaramiidhaaf, tokko bataskaana Amboo keessa jiruuf, tokko kan Arsii jiruuf akkasitti kennuu danda'a waan ta'eef kuni xiqqoo maanaajii gochuu rakkisaa ta'u. Kanaaf odoo bakka tokkotti dhufee bataskaana keenyaaf kan oolu ta'e odoo hattoonni hatanii tooyi kiisii isaaniitti galchuu baatan ta'e sababa deeggarsaatiin odoo irraa mulqanii tooyi bataskaana bira akka hin geenye osoo gochuu baatan ta'e kallattiidhaan barmaallaqni odoo mana kiristaanaa bira dhaga'u ta'e ብዙ ነገሮችን ሊያደርግ ብዙ ስራዎችን ሊከውን ብዙ ልማቶችን ሚሶማ ባሕዬ ሚሶማ የሮን ጀዱ ሚሶማ ኢሳ ዳንዲ ማል of course sallee godhame homaa miti mana Waaqayyoo keessa tajaajilamtoonni bakkee taa'an dhabanii toyi yeroo ganna irratti roobni jalaa wannoo jedhee irratti roobee wannoo jedhu bakka baay'ee jira. Garuu maal jechuufi seeraan akka oolu goosistanii mana Waaqayyoo yeroon deemu maalan qabadhee deemaa jechuun baay'ee murteessaadha. Agartanii akkatti inni tashamaaqaqe Saa'ol akkamitti akka raajeffataa tokko bira dhaquudhaaf Saamu'eel bira dhaquudhaaf Saamu'eel raajeffataa namni Waaqayyoo jedhame kun maatii Waaqayyoo asirratti. እዚህ ላይ የተባለው ማን ነው? ሳኦል nama Waaqayyoo jedhaniitu kanatti waaman eenyunni Saamu'eel jechuudha. Abbaa mul'ataa Saamu'eel baala raa'eewu Saamu'eel raa'e
maa inni mul'ataa fi raajii gidduu garaagartummaa ራእይና በትንቢት መካከል ያለው ልዩነት garaagartummaan isaa maali? እና akkamittidha inni bakkee kana homaa harkaan qabnu fixannee jirra jedheeni eenyutu jedha? Saa'oltu jedha. Mucichaan jechuudha. Harka bakka kanatti tokkoffaa wanti na hubachuu qabdanii dirqamaa miti yookiin immoo kabaja baay'isuu. Waaqayyoon kana kennaa nama Waaqayyoo bira yeroo deemtan jedheetii miti kan aadaa uummata saniiti, uummata Israa'el jechuudha. Nama mana Waaqayyoo yeroo deeman, nama Waaqayyoo bira yeroo deeman akkas yoo godhan irratti akka dabalamuuf kabaja Waaqayyoodhaaf qaban irra caalaa ibsuu isaanii akkuma isiniin jedhe malee kennuu baataniifis cubbuu akka cubbuutti hin lakkaawwamu. አይቆጠርም እንደ ኃጢአት። ስለዚህ ማል ኬኒናፊ የለንምና ለእግዚአብሔር ሰው የምናመጣለት ምን አለን አለው ይላል። ሳኦል ይላል ዳይምችስ ዴቪኤቶ ይማል ጅዴ ኪኖ አኒ ብሪ ነንቀባ ሜቲ ይሰጀነ ይችላል ሜቲ ኦፈርካ ነንቀባ በእጄ የስቅል ብር ሩብ አለኝ jechuun kun safara isaa waliin ol qabatee ruubii maal maalu jechuudha siqil ምናምን kan jedhu kun safaraadha. Dhaqee maa inni kennaa akkanaa nan qabaa እንደማለት ነው እግዚአብሔር ቤተሰቦች ሩብ ብር አለኝ እርሱም መንገዳችንን እንዲነግረን ለእግዚአብሔር ሰው እሰጣለሁ አለው ይላል። ብላቴና ወጅን ጅሩ ሰኔ አንዳንድ ህፃናት እኮ እግዚአብሔር መርቋቸው ገና afaan isaaniitirraa daa'ima kanatu waan kana haasa'e yookiin immoo waan kana yaade jettanii afaan akkasii qabachiisu jira. Daa'imni Waaqayyoon eebbisteetoo kennite. Waaqayyoon eebbiseetoo nuuf kennu. ገና ከመጀመሪያው ገና በእናተ ማህፀን ሳለሁ አወቅኩ akka jedhametti jechuudha. Baarrakku akkuma jedhametti jechuudha. እና daa'ima akkanaa kanaati jechuudha. Ani nan qaba kana kenninaafi የምንመጣበትም ምን አለን ሲለው ብላቴናው መልሶ እነሆ በእጄ ብር አለ መንገዳችንን እንዲነግረን ለእግዚአብሔር ሰው እሰጣለሁ አለው። Iddoo sanitti jechuun duraan kan har'a waannoo jedhamu raajeffataa jedhamu duraan abbaa mul'ataa jedhamaa jedhee waannoo jedhama. Uummata Israa'el biratti dubbatamaa ture waan jedhuun kaasaa. Saniin booda gaafachuudhaaf deeman. Kanaaf haa deemnu waliin jedhanii hin deemanii. Saa'olillee ዳይምቻን የተናገርከው ነገር መልካም ነው እንሂዳለውና የእግዚአብሔር ሰው ወዳለበት ከተማ ሄዱ ይላል። ገራ መጋለቻለት ዴማ አቺ አኩማ ዴማ ኦዱማ ዴማ ጅረኑዩ ዱበርቶታ ወይት ዱፋኒ ወደ ቆንጃጅት ውሃ ሊቀዱ ሲሉ ተገናኟቸው። ወላርጋኒ እንጋፈተን ባለ ራእይ በዚህ አለ ወይ አባ ሙለታ ዮከንሞ namni Waaqayyoo iddoo kana ni jira jedhanii too'i gaafatanii jedha. Kazaas achi hoo ni jira kinoo fuuldura keessan jira. Karaaf gara magaalaatti seenanii naa inumaayyuu har'a uummanni gara gaaraatti ol ba'ee too'i Waaqayyoodhaaf sagada. Bakkee sanittis wareega Waaqayyoodhaaf dhiyeessa. Kanaafuu bakka sanitti waan walitti dhufaniif innillee iddoo san waan dhufuuf dafaatii deemaa jedhanii dubartoonni bishaan waraabuudhaaf yeroo deeman walitti dhufan kun yeroo isaan gaafatan jechuudha. ወደ ከተማይቱም በገባችሁ ጊዜ መስዋዕት እርሱ የሚባርክ ስለሆነ ገረ መጋለቲት የሮ ሴንተኒ ወሬጋ ኢኒ ኤቢሱ ማሌ ኡመኒ hin qammasan yookiin immoo hin tuqan. Saayibbaarrak mana Waaqayyoo irratti waa akkasumas gaafa sanbataa yookiin immoo gaafa akkana waa jiru
Waajiru yeroo jiru qiddaaseen waajiru natti baratee yeroo qiddaaseen jiru yookiin tajaajilli mana kiristaanaa yeroo jiru harka duwwaa hin deemamaa naannoo baadiyyaatti magaalaan bu'aan dhiisaa qaba magaalaa. Ergaa yeroo baay'ee naannoo jira. Tajaajilli isaa yaa'u jechi waaqayyoo hojjete kan lallabamu ta'ee namni gara mana waaqayyoo yeroo deemu magaalaa irratti harka mana qalaa ofii kanamatti hanxalaxalee ta'u dubartoota sootee dhiiras ta'e tarii tokko qarshii xiqqoo fuudheen deema kiisitti. Kazaa hojii baadiyyaa yeroo deemu garuu haawwan sirriitti bareechanii agarsiisitti waa fatarfatanii baraka tokko na das ilaamu sila hoda dalaga waa'ee garaa miti fuudhanii deeman qiddaasee si watu qiddaasee keessaa sirna qulqulleessaa keessaa yeroo ba'an ካህናቶች አፋቸውን ያድፋሉ። አፋቸውን ማደፍ ማለት afaan addafuu jechuun foonii fi dhiiga waaqayyoo fudhatamee booda irratti nyaata itti qammafame jechuudha. Maaliif lamindin ነው wal gaafadhaa. Innaa magaalatti daa'imni qiddaasee sirna qulqulleessaa dhaqanii ta'e sanuyyuu ganama sa'aatii 12tti fudhanii deemuu odoo qabanuu xiqqoo yeroo isaan hafu daqiiqaa 15 akkas yeroo hafu daa'ima fuudhanii kaatanii sirna qulqulleessaa hannoo jedhee qurbaanni hin deebi'a. ያስቀብሉና እዛው ጋር ደግሞ ደፈኒቱ ፉዳኒቱ ጋር መናት ይበል። ይሄ በጣም ማለት ነው ዋቀዮን ተዳፈሩ። እግዚአብሔርን መዳፈር ህፃናቱን ለበረከት ሳይሆን ለመቅሰፍት መዳረግ እኛም እንቀሰፋለን። እግዚአብሔር ቤተሰቦች ማሊፍ ዋን ሰልባሚት ኪታባ ቁልቁሉ ረት ከን ያጨቀፈሚ ሆኒ ፊ ዲገ ዋቀዮቲ ስጋዬን የበላ ደሜን የጠጣ የዘላለም ሕይወት ይኖረዋል። ጅሬቱ ይቦርታን ገኘ ከን ዱበቴ ኢሰሰን አርገተን ጀቹ አላችሁ ግን ነው ወጅ እንጅርቱ ገሩ ዝም ብዬ እያወራሁ ነው ይመስለኛል። ኧረ ጅራ በርሴሳ እንዴ ጅራ በርሴሳ አፎሚያ ጅርተኒ ሞቲ ብቻ ካሳሚ ወር ጅርተሜ ሞቲ ካሳ ሞቲ ብቻ ካሳ እንደውበቴ ነው ይላል። ደስ ይላል። እሺ kanaaf sirna qulqulleessaa irratti akkas godhu. Daa'ima qorrobanii to'ii akkasitti wannu jedhuunna mana waaqayyoo yeroo deemnu akkaataa saniitiin wannu jechuu qabna. Innaa maal jechuufi abboonni dhufanii baarrakanii waasan uummanni achi jiru waliin qammasee zaattiin isaa dhufu maal isaa dhufu zaattii jedhama baay'ee wanti harkatti fudhatanii deeman agalgiliitti isaa ta'u wanti fudhanii deeman sun zaattii jedhama. Ishii san qaqammasanii waliin ga'anii ሽታው እንዴት ደስ ይላል! ሽታው በቃ በጣም ደስ ይላል። ዋንም ጥቂው ሺ ምንም ቁብስልኝ በረከት ነው በረከት ኤባ በእርግጥ ስለ ሆድ ብቻ አይደለም። ጅሩማቸው ሞ ናሞኒ ሆማ አንቆኒ ዋን ኡፈተን ከን አኩማ አባቡ ዳን ጀዲ ዋቀዩ አኒ ወንዶ እንጂ ኢሳሱን ሞ ኑጫላ ሞ ኢሳሱን የሮ አርገተ በጣም ደስ ይለናል። ባየ ኡፍ የኔ ኬሰ ኬኛ ጀቹ በጣም ደስ ይላል ከምንም በላይ ማለት ነው። እንደዛ አይነት ነገር ሲደረግ እና አቦቲን ኒ ኤቢሱ ጀቹዳ አቦቲን ኤቢሰን ከና ታሲሱን ማኒ ክርስቲያና ኬኛ ጨልስቴ ሚቲ ኢሳ ከና ሴሮታ ከና ፍለቴት ዋን አከሲ ራዋቲ ከናፉ ኬናን ወሬግኒ ኩኒ የሮ ዲያቱ inni dhufee to'ii osoo hin eebbisin uummanni hin tuqaniitiyya hin qammasaniiyya አይቀምሱ ይጠብቃሉ አባቶች ነያደዳ መሰረት አመለ መሰረቱን ጠንዴቢያ መሰረት አቤት በርሲሰ ጋፈ ማረሚ አመ በተስካና ኬኛ ሀወን ነኒ ያደዳ ማህበር ቁጥጥቆቱ ጅራ 11 ማህበር ማለት
ጽዋ ማህበር በማርያም ስም maqaa maaramiitiin maabara 11 maabara 11 kun tokkoon nama dubartoota 40 hanga 30 minimum 30 hanga 40 akkanatti qabata. Abboonni lama qofaadha waliin hin gahan. Diyaaqonaatii dunnaasti baarkuu nuun jedhanii dhugaa baarkuu yeroo jedhan yaa'u fi baarrakuudhaaf silxaana hin qabnu garuu uddaasee maaramii dagamaatiin dhufnaa jedhanii tokko fa'aa godhanii waliin ga'uu እንዴት ደስ እንደሚል akkamitti akka nama gammachiisu ቤተ ክርስቲያን እንዴት baadiyyaa irraa taskaan jirtu እንዴት dhugaa እና taa'anii ta'uu jechuudha. Taa'aniit hanga dhumaatitti taa'anii eegu. እንደዛ አይነት ነው። isinillee yeroo midhaan nyaattan እንዴት ነው እንትን የምትሉት? yeroo waan qabdan እንኳን natti fakkaatu oduma hojjechaa asuma jechaa waan jedhaa qammasaa ta'uu ምናምን ነገር ነው. yeroo reegulaarii qabdan jedhee yaadu. moo teessanii seeraan dhiyeessitanii yaa rabbi naa eebbisi maaddii naa kennite kana naa eebbisi jettanii akkaataa saniitiin immoo akkamittiidha siniifan dhiisa. እናንተ ተውላችኋለሁ እና ታአኔት hanga dhumaatitti taa'anii እስከ መጨረሻው ድረስ ቁጭ ብለው ይጠብቃሉ እናቶች ጉያ ማህበራሰብ jechuudha. yeroo biraattis akkasii baay'ee አይነካም በቃ አይቀመስም አይቆረስም ጻድቅ መጥቶ ካህን ሳይባርክ ዲያቆኒ ነው ጅራቴ ዲያቆኒ ውዳሴ ማርያም ደገቤቱ jechuudha. ባረኩ ፊት ስመ እግዚአብሔርን መጥራት ይለያያል። እግዚአብሔር በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ እግዚአብሔር ይባርክ yoo kan jedhu ta'e lubatu akkasiidha. Garuu yaa abbaa koo jenneetoo immoo yeroo maqaa itti waamnu maqaa waaqayyoo itti waamni jenna. Inji baarrakna dalama yeroo tokko diyaaqoon baarkillee ምናምን jedhama. Inni sos seera ክርስቲያናት miti. መባረክ የሚችለው ካህን ብቻ ነው luba bichaadha jechuudha. Diyaaqoniin hojiin isaa ergamaadha. እና akkas kana kan barsiisnu eessaa dhufe yoo kan jennu ta'e seerota akkanaadha መነሻን isaanii አይቀምሱምና ከዚህ በኋላ የተጠሩትን ይበላሉና ለመብላት ወደ ኮረብታ መስገጃ ሳይወጣ ታገኙታላችሁ argattanii jedhanii jedha. Karaa magaalattii seenanii Saa'olii fi daa'imtichi jechuudha. Ammuma kana deemaa jedhanii karaa magaalattiitis ba'anii. Kanaaf karaa magaalattii yeroo seenanii Saamu'eel karaa koroptaa yookiin immoo gara gaaraatitti karaa ol ka'iinsa lafaa saniititti bakka itti waaqayyoodhaaf sagadan garas yeroo deemu garas yeroo deemu kara isaanii dhufee wal arganii jechuudha. Maaliif saniin duratti ilaala duratti kanan jedhe jechuudha. Gana Saa'ol gara Saamu'eel dhufuudhaan duratti guyyaa tokkoon duratti waaqayyoon Saamu'eeliniidha. Waaqayyoon Saamu'eeliin itti mul'atee ta'ii jechuun hafuuraan jechaan akkasitti jechuudha. Kallattiidhaan itti mul'atee yeroo jennu itti du'e waan jedheeti jechuu miti. ገና ሳኦል ሳይመጣ ከአንድ ቀን በፊት እግዚአብሔር ሳሙኤልን እንዲህ ብሎ ገልጦለት ነበረ ነው የሚለው ለኮፍሳ ኩረሻን ረት ገና ሳሙኤል ኦሶ ሂንዱፊን ጉያ tokkoon duratti waaqayyoon ሳኦል ኦሶ ሂንዱፊን waaqayyoon ሳሙኤልን akkana jedheetu ibseefi ture boru yeroo akkanaatti sa'aatii akkanaatti biyya Biniyaamii nama tokko sittan ergaa jedheen ilaala agartanii akkamitti akka dhufe duratti maal gochaa ture harree barbaadaa turan gaara biyya Efreem bataraaraammoo Efreemaa gaara siyaasisu oduma barbaadan oduma si'achi jedhan argachuu hanga dadhabanitti homaa argachuu hanga dadhabanitti jechuudha. Deemaa dhufanii gara Saamu'eel nama wayii biyya Biniyaamii sittan ergaa jedheen waaqayyo Saamu'eel gosa koora nagaaggarta jechuudha. Akka wallaayii dubbata saniitti waaqayyoo fi uummanni isaa tajaajiltoonni isaa yezaaree hunda argamu. Kanaaf nama sittan ergaa yeroo kanatti sitti dhufaa
ለቅሷቸው ወደ እኔ የደረሰ ሕዝቤን ተመልክቻለሁና ይላል። Boo'ichi isaanii kara koo kan ga'e uummata koo argee jiraatii jedha. Uummata koo Israa'eliif dursaa isa taasisaatii ni dibdaa jedheenii jedha. Taqabbu'aalla. Jedhee to'achi maal jedhu? Harka Filisxeemotaati irraa illee uummata koo ni baraara. Eenyuudhaan jedha? Waaqayyootu Saamu'eeliin Saa'ol uummata Israa'el Filisxeemota harkaa akka baasu, diinummaa Filisxeem jalaa akka isaan baasu Waaqayyoon karaa Saamu'eeliin Saa'olin dibee mootii uummata Israa'el irratti akka isa taasisu jechuudha. Sittan erga jedheen akkamitti akka itti erge immoo ilaala. Deemi hin jenne hida ilaalawu. Hitsaanuun asnassaa. Daa'imicha irra bulee too'ee dubbise. Achii garan akka dhufu taasise. ከዛ በኋላ አቺ ለኮፍሳ ኩዳ ቶርበረት ሳሙኤልሌ አመ ዱratti namni waaqayyoo kan jedhame sun eenyuun jechuudha? Saamu'eel jechuudha. Saamu'eelillee Saa'oliin yeroo argee namni suni እነሆ jedheedha. ሳሙኤል ሳኦልን ባየ ጊዜ እግዚአብሔር ያ የነገርኩ ሰው እነሆ እርሱ በሕዝቤ ላይ ይሰለጥናል አለው። Saamu'eel Saa'oliin yeroo waaqayyoo hafuuraan itti dubbata jechuudha Saamu'eelitti. Saa'olin በበሩ ወደ ሳሙኤል ቀረበ gara Saamu'eelittis dhiyaate. Achi Saa'ol hin beekne waan tureef namni waaqayyoo mul'ata argu eessa manni isaa jedheetoo isa gaafate. Saa'oltu gaafata. Eenyuun Saamu'eelin gaafate jechuudha. Eessaa yaala mannana natti himi እባክህ ንገረኝ maaloo natti himi ወዴት እንደሆነ እባክህ ንገረኝ አለው። ጀናን ሳሙኤል አና jedheenii jedha. ባለራእዩ እኔ ነኝ። ዛሬ ከኔ ጋራ ትበላላችሁና በፊቴ ወደ ኮረብታው መስገጃ ውጡ ነው ወሊን deema ol ba'ii ቦሩልlee isinan gaggeessa jedheenii jedha. በልብህም ያለውን ሁሉ እነግርሃለሁ laphee kee keessas waan jiru hundaayyuu sittan hima. Guyyaa sadiin duratti harree sin jala baree tureeyyuu jedha. Akkana taateen madara kee irratti tokko tokko hin argitanii miti. Ati manni kee akkana ta'een turre keettoodhaan jechuudha. Keettoodhaan warri har'aa. Bataam iyyaa shurufu. Kuni garuu akkasii miti. Guyyaa sadiin duratti harreen sin jalaa ture badanii turanii. Harroonni badan kun argamanii jiranii. jedheetoo itti hime. Agartanii እግዚአብሔር እንዴት እግዚአብሔር እንደሚያቀነባብር waaqayyoon akkamitti akka ቀነባብር በጣም በሚገርም ሁኔታ ማለት ነው። harreen baddee harree sun akka hin argamne taate akka hin argamne taate amma immoo Saamu'eelii fi Saa'ol wal agarraa harroonni sin jalaa badde sun argamanii jiranii mana galanii jiranii jechuudha. Akka nuyi yeroo duratti sinii kaase asirraan badheerraan yeroo deemnu isaan bakka dhabne jennee yeroo manatti yennoo jennu manatti nu eegan wanti badee horiin isaa ta'u hoolaan isaa ta'u maal maal እግዚአብሔር ስለሚያመቻቸው ማለት ነው። ከዛ argamanii jiranii. Kanaaf laphee keessa sassaabaa jedheeni boru sinan gaggeessaa jedhee itti himee jira. Maaliif jennaan waa'een uummata Israa'el eenyudhaa fi waa'ee siniifii miti si'ifii miti mana abbaa keetifii miti jechuun akka isaan gaggeessaniif akka uummanni waaqayyoon uummata kanaaf isin filatee miti እንደማለት ነው ብለው ያስተምራሉ። የእስራኤል ምኞት ለማን ነው? ለእናንተ ለአንተና ለአባትህ ቤት አይደለምን አለው ይላል። ለአባትህ ቤት መነ ቢንያሚፍ jechuudha. Biniyaam garee Biniyaamii jire garee Biniyaam irraa jennee jirra. Saa'olillee deebisee ani Israa'el keessaa garee baay'ee gadi bu'aa ta'e keessaa garee baay'ee hin filatamne keessaa hin argameetii akkamittani uummata koo baasa jenna. እንደዚህ እንላለን። animmaa akkamittani faarfannaa
ከና እንደዛ ምክንያቶችን እንጠራለን። ግን እግዚአብሔር ምክንያት ይኖረዋል። ዋቀዮን ሰበበ ቀበ ከነቲ የሮኑ ፊዴ ከነቲ የሮኑ ተይችሱ እንደዚህ እኮ ሲያስቀምጠን ዝም ብለን አይደለም። hanga sa'aatii kanaatitti hundumti keenyayyuu teenyee yeroo jecha kana barannu ዝም ብሎ ይመስላችኋል? Yookiin miiraan akkanumatti miiraanii walitti dhufneeti wal beekna? Ni tawaawwaqaalla? Esti Waliin beeknu kaan Amboodha. Kaanii Shawaa dhiyaati. Kaanii Shawaa bahaati. Kiit. Yeroo kana jala taa'eetu jecha Waaqayyoo kana haa xiqqaatu haa baay'atu. Kadhannaa keessan haa xiqqaatu haa baay'atu kan dhaggeeffatu meeqa? እግዚአብሔር ምክንያት ይኖረዋል ማለት ነው። waaqayyo sababa qaba. Kanaaf kadhannaa kanarratti dhuguma akkana ማለት የለብንም። faarfannaa kana ምክንያቱም እግዚአብሔር ሲመርጠን ወደዚህ ሲያመጣን ገረነ yeroo nu fidu akkanatti yeroo walitti nu qabu sababa mataa isaa qaba waan ta'eef jechuudha. Kanaaf Saa'olillee deebisee ani gosawwan Israa'el keessaa sanyii xiqqaa irraa kan Biniyaam irraa argamee miti. Gosti kootillee gosa Biniyaamii miti. Gosa xiqqaa miti. Maaliif waan akkanaa natti himtaa jedheeni jedha ቃል በቃል ላንብብላችሁ። ሳኦልም መልሶ ይላል እኔ ከእስራኤል ነገዶች ከሚያንስ ወገን ይሆን ቢንያማዊ አይደለሁምን? ወገኔስ ከቢንያም ነገድ ወገኖች ሁሉ የሚያንስ አይደለምን? እንዲህ ያለውን ነገር ለምን ትነግረኛለህ አለው። በጣም የሚገርም እኮ ነው። ናሚ tokko tokko deebiin isinii deebisu waa'ee waaqayyo yoo itti himtan keessattuu iyyuu naannoo baadiyyaa yoo itti deemtanii too hubannoo jettan baay'ee garaa laafota dhugaa dubbachuudhaaf waan kana akkana jettanii yoo itti himtanii waan biraa waan nama kofalchiisu akkuma inni dubbate kanatti namatti hubannoo jedhan. ከዛ ሳሙኤልillee ሳኦልን deemee gara addaraashaa seenaa jedheeni jedha. Daa'immicha wajjin fuudhitii gara addaraashaa seenaa jedheeni. Isaanillee teechisee namoonni biraatis namoonni waamaman jiranii namoota 30. Saamu'eelillee nama mana ittoo waamee too'i kaleessa kanaan sitti kennisaa fidi jedheeni waan nyaatamu jechuudha. Kenneefi saniin booda waan nyaatamu fidee fi isaa fuuldura teechisee Saamu'eelillee uummata waamee uummata wajjin isaan akka nyaatan taasisee jedha. Saamu'eelii fi eenyu Saa'olii fi daa'imtichi jechuudha. Kanaaf dhumarratti ከኮረብታው መስገጃ ወደ ከተማይቱ ወረዱ። ሳሙኤልም ለሳኦል በሰገነቱ ላይ መኝታ አዘጋጀለት ይላል። ሳሙኤል እንግዲህ እግዚአብሔር ሲመርጥ ነቢይ ለእኛ መኝታ ያዘጋጅልናል። Iddoo ciisichaa Saamu'eel Saa'oliif annoo jedhee waaqayyoon yeroo nama waamu maatii waaqayyoo ይህን ያክል ያከብረናል። hanga kana nama kabaja እግዚአብሔር አምላክ አክባሪያችን እርሱም ተኛ። በሌቱ ከአኒ ዴመኒ ማለዳም ተነሱ። በነጋ ጊዜ ሳሙኤል ሳኦልን ከሰገነቱ ላይ ጠርቶ ይላል ቆባቲ ዋሜ ከኢሲን ገጌሳ ጀዴኒ jedha. ሳኦልillee ni ka'ee እርሱም ሳሙኤል ሁለቱ ወደ ሜዳ ወጡ። ከዛ በኋላ ምን አደረጉ? እነርሱም በከተማይቱ ዳር ሲወርዱ ሳሙኤል ሳኦልን ይላል ሳሙኤል ሳኦልን daa'imichi gara fuulduraatti akka deemu taasisi jedheeni ati garuu na waliin xiqqoo dhaabbadhu jecha waaqayyootis dhaga'i jedheeni ati dhaabbadhuti jedheeni saniin booda kan itti aanu immoo boru ilaalla maal jedheeni jedha. Saamu'eel የዘይቱን ብርሌ ወስዶ boqonnaan 10 የዘይቱን ብርሌ dibata jechuudha. Saa'ol irratti dhangalaasee afassaሰው ይላል ቀባው ለክህነተ መንግስት ተቀባ jechuudha. Kan itti aanu immoo boronii ilaallaa waaqayyoon kakaasee nu jalqabsiisee nu xummursisee galannii fi kabajni isaaf haa ta'u. Dhugumatti waaqayyoon akkaatuma kanaatiin yeroo hundaayyuu laphee keessan akkanatti si'aa'inaan isin qopheessee banee yeroo hundaayyuu si'aa'inaan akkanatti jecha waaqayyoo akka dhageeffattan yeroo hundaa cimina isiniif haa laatu.
cimina isiniif haa laatu. Eebbifamaa Waaqayyoon isin haa eebbisu.